Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Akkam naga jirtanii ilmaan Oromoo? Baga jiraatanii isin jaa. Egaa har'aan tana jechaadha, wanta barumsa isin barbaachisu tokko jechaadha isiniif qabadhee dhufeen jira. Barumsa gaafii keessan irratti hundaa'ee jechaadha, wanta haga danda'een isiniif deebisutti jira. Egaa kanaaf isinis akkasuma na jajjabeessa isinin jedha. Egaa barumsi kee akka har'aan tanaa jechaadha, nambara keenya jechaadha, ka telegiraama keenya akkamitti jijjiirannaa, wanta kana irratti jechaadha barumsi kee kan qabadhe dhufe. Kaasatan namoonni biyya adda addaa turtanii, biyyoota arabaa turtanii, chaanaala namoota hedduu horattanii jechaadha, warroonni yuutuubaanis wal qabattan, akkasuma wanta biraallee barsiiftan jechaadha, chaanaalota adda addaa telegiraama irra banattanii wayita biyya galtanii jettan isin jalaa badaa jechaadha, erga namoota baay'ee horattanii jettanii. Kanaaf akkamitti jijjiirachuu dandeettanii jechaadha, nambara keessan yeroo biyyatti galtanis haa ta'u, yeroo biyyoota adda addaa jijjiiratanis, akkamitti lakkoofsa biyyatti deemtanii sanitti chaanaala keessan karaa salphaa ta'een akkaataa itti jijjiiratan waliin laallaa. Hordoftoota kiyya, ani Sulxiidha. Chaanaalli kiyya Sultub App Channel. Subscribe, like, share godhaa. Warroonni isin dura maatii chaanaala kanaa hin taane, please na jajjabeessa isiniin jedha. Egaa ammaan tana gara barumsa keenyaatti imalla. Intro xiqqoo booda walitti deebina. Egaa hordoftoota kiyya, ammaan tana walitti deebinee jirra. Ammaan tana gara maal keessan jijjiiraa yoo jettan, telegiraama keessan keessa ni seentu jechaadha. Kunoo telegiraama argaa jirtanii, telegiraama keessan keessa yeroo tokkoof ni seentanii. Erga telegiraama keessa seentanii jettanii akkanatti isinii baha. Ergasii kunoo boota kana tuqxanii jechaadha. Argaa jirtan natti fakkaata. Bakka tuqaa sadan harka bitaa irraan jiru kana ni tuqxanii. Mee boota san yeroo tokkoof haa tuqu. Ergasii wantoota hedduutu yaa'aa akkana isiniif jechaadha. Isin setting ka jedhu kana, kunoo asii kana, isa kana yeroo tokkoof ni cuqaastu. Ergasii karaa hedduun jijjiiruu danda'an jechaadha. Karaa lama isin mul'isa. Tokkoffaa, bakka kunoo tuqaa sadan harka mirgaa irraan jiru kana, ka xiyyaan isin mul'isaa jiru kana, isa kana yeroo tokko ni cuqaastu jechaadha. Ergasii bakka kunoo log out tana cuqaastu jechaadha. Ergasii kunoo akkanatti isin bahaa jechaadha. Change phone number jedha. Kunoo argaa jirtanii, karaa tokko ammootu karaa kanaan jijjiiranii jechaadha. Karaa lammadaallee ammootu kanuma, change number, you can change your Telegram number jedha. Kunoo asiin jijjiiruu dandeettanii jechaadha. Barreeffama kanas namoonni Ingilifa hubattan dubbisuu dandeettanii. Kanaaf asiin jijjiirtuu jechaadha, karaa tokkoffaadha. Step lammaffaan ammoo of duuba deebitu jechaadha. Erga setting kan jedhu kana keessa seennee jennee, kunoo asuma bakka nambara kennaa kana jechaadha. Isa kana yeroo tokko foo cuqaastanii jettan, alaa xulii kunoo kama duratti isiniif fidaa jechaadha. Egaa hordoftoota kiyyaa, kunoo karaa salphaadhaan jechaadha. Jijjiirachuu barbaadan, change ka jedhu kana, change number ka jedhu kana irratti yeroo tokkoof ni cuqaastanii, change ka jedhu kana yeroo tokkoof click ni gootu jecha. Ergasii bota kana biyya deemtan kana country ni filattu jechaadha. Ammaaf Itoophiyaa waan jiruuf, ammoo Itoophiyaa irraa gara biraa akka deemu taate, fakkeenyaaf as keessa seenee jechaadha, biyya deeme san filadhee jechaadha, koodii biyya deeme san. Ergasii lakkoofsa biyya sanii bakka kanatti galchaa jechaadha. Lakkoofsi sun ammoo tokko qara duraaniin jechaadha. Wanti amma asirratti isiniif dhaamu, namoonni tokko tokko step namni ittiin osoo hordofin comment hin taane namaaf kahaa. Kuni hin danda'amu jechaadha. Duraan dursitee wanta san osoo hubatin hin dura comment hamaa ta'e kan namaaf hin kaafne namaaf hin barreessan isin jira. Please, wanta tokko adda baafadhaa. Osoo wanta tokko adda hin baasin nama hin barsiifnu. Kana waan ta'eef, ilmaan Oromoo, akka isin jechuu barbaade, lakkoofsa jecha asiin dura telegiraam ittiin hin banamne, wantoota adda addaatti itti hin laaqamne ta'uu qabaa jechaadha. Nambarri isin itti jijjiirachuu dandeettan san. Kanaaf ergasii alaa xuulii isiniif dalagaa jechaadha. Erga lakkoofsa si guuttanii jettanii, akkuma nama telegiraama banuu koodii isiniif nambarsa irratti isiniif dhufa, alaa xuulii irratti jijjiirachuu dandeettanii jechaadha. Egaa hordoftoota kiyya, barumsi kiyya kaardhaan tana kana fakkaata. Yaada yoo qabaattan comment jala naaf kaasanii jedha. Akkasuma yoo barumsi kun isinitti tolee jedhe, subscribe, like godha. Warroonni asiin dura maatii chaanaala kanaa taatan, like, comment, wantoota adda addaatiin jajjabeessa isin jenna. Egaa hordoftoota kiyyaa, hanga barumsa itti aanu walitti deebinutti nagaan tura isiniin jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.